Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Ani alaabaa koo nan beeka. Alaabaan koo tokkodhaa, mallattoon eenyummaa koo, kanan ittiin hin fayyee hubadhu yaa saba koo, kanan itti gammadee yeroo hundaa lallabuu, fannoo Waaqayyoon alaa ani alaabaan qabu. Mana amantaa keessatti kan anaan jibbisiisu, mee alaabaa siyaasaa maalumaatiif fannisuu? Alaabaan biyya lafaa carqii irraatii tolfamee, eeyyee bakka nan bu'uu hadaraa hubadhaamee, eeyyee bakka nan bu'uu hadaraa hubadhaamee. Warra alaabaa siyaasaa amantaa mul'istanii, tawaahidoon koo qofaa jechaa jirtuu bartanii? Waan akkasiin godhiinaa, gocha jibbisiisaadhaa. Alaabaan keenya dhugaan fannoo Kiristoosidhaa. Alaabaan keenya dhugaan fannoo Kiristoosidhaa. Alaabaan kumaatamni dachee irratti mul'atu, gabbina siyaasaa fi kan namni ittiin wal nyaatu, innoo tasa hin ta'uu mallattoo lubbuu keetii, dhugaadha si dhoowwataa qooda mana abbaa keetii. Mallattoon kee fannoodhaa amanii fudhu'atii, mallattoon kee fannoodhaa amanii fudhu'atii. Gaafa fannoo alaabaa dacheen saamsinu sanaa, warri Sooriyaaf Gibxii maal nuun jedhuu jaranaa? Nutti kolfuun qasa'uu ilkaan 32 fannootu saamsame kaa bar alaabaa siyaasaan. Nutti kolfuun qasa'uu ilkaan 32 fannootu saamsame kaa bar alaabaa siyaasaan. Ija Gooftaan nuuf kenneen kan nuti arguu barbaannu, fannoo Kiristoos qofaa isa kan tasayyaannu. Taabota irraatii kaasaa baandiraa Minilikii, kafana kan saaqabaa nuti hin deemnu liqii, kafana kan saaqabaa nuti hin deemnu liqii. Sobee bukkee hin qabuu, dhugaa dubbadheen du'aa, carqee ciccitu miti naaf fannoo bakka bu'aa. Mallattoon eenyummaa koo fannoo Kiristoosidhaa, dhugaatu irratti dhiigee hin haalamu haqadhaa. Fakkeessiteen jiraatiin dhugaa dubbadhuu du'ii, akkuma abboota kee goota wangeelaa ta'ii. Dhugaa qofaa lallabii dhugaadhaaf nama ta'ii, dhugaaf duwwaaf lallabii dhugaadhaaf manaa ba'ii.